Abiraam silkii Ruutaa fi silkii Daanii dhosseetu ni jira. Daaniin garuu Abiraamidhaan asii fi achi bubbutee fidii bilbila koo fiduu baatteetta taanaan sinqaanessaa si yeellessa jennaan of eeggadhu. Waan baay'ee siif obsaan jira waa jechaanii ture. Ashamaa akkam jirtu hordoftoonni Qiddoo YouTube marti keessan Qiddoo YouTube subscribe like gochuun na jabeessaa siniin jechaa jechuudha. Egaa Ruutaanii Daaniidhaan manatti galfatteetu jirti jechuudha. Baay'ee kan nama ajaa'ibuu fi kan nama dhibudha jechuudha. Maal akka isheen murteeffattee karoorfattee kaatee abbaa daa'ima isheetii kana kiyyoo keessa galchuudhaaf kaatee hin beeku hani. Namni tokko yoo nama miidhaman yookiin immoo badiisaadhaan namni nama deeffachuu hin danda'u jechuudha. Amma booddee jechuudha Abiraamii abdeetti akkuma buziyyeen jetteeyyuu jechuudha. Har'allee haasoftee turte obboleettiin suni baay'ee dhugaa dubbachuudhaaf akka addaatti jechuudha. Abiraam callisuu isaa sodaadha kanii ishiin jechaa turte jechuudha. Egaa callisaan immoo dubbataa wayya baazawwee jechuudha. Isa dhugaa dubbachuudhaa fi akkamitti akka ta'e hin beennu, akkamitti inni bilbila isaanii akka inni fudhate hin beennu, Daaniinis akkatti mana kaayee bahee wanti beekamu hin jiru jechuudha. Yookiin nama qopheeffatee ta'uu danda'a. Akkaataa isaa hin beennu bicha bilbila egaa dhokateetu jira bilbilli jechuudha. Yeroo kanatti dhufee bilbila mirra bilbilli koo jechaanidha jechuudha. Viidiyichi maaliidha jalqaba sin qabu jechuudha. Ani bilbila keen fuunee sattan fuudhanii sin fajjiniin miti kan hin ol galee wajjiniin miti kan ol seennee sattin arge jennaan si'een alatti eenyutu dhufee namni dhufee hin jiru jennaan ani waan hin fuudhe hin qabu ani hattuudha jennaan eeyyee ati hattuudha jedheen jechuudha. Daaniin Abiraamidhaan jechuudha homaa miti. Maaliif jennaanii obsaanii aannan goromsaa dhugaa jedhaga Oromoon gaafa taaratu waan ta'eefi obsii yeroo tokko beektu sodaa namatti fakkaata jechuudha. Amma Abiraamii waanuma Daanii sodaatee Daaniin humna qabeessa aangoo qabeessa wayiidha jechuudha kan inni fakkaatee jiru jechuudha. Gara Ruutaa gore jechuudha. Dubartiin kun immoo jechuudha mana Abiraamidhaan wajjiniin jiraachuuf osoo hin taane haaloo bahuudhaaf jechuudha. Akkasumas immoo Ermeellaa wajjiniidhaanii gargar baastee qobaatti hambisuufidha. Yeroo muraasadha akkuma Abiraam jedheyyuu jechuudha. Yeroodha kan waan hundumayyuu furmaata itti laatu eegaa jechaanidha jechuudha kan jiru. Egaa yeroo kana keessatti bilbila isaa fuuteedhaa fi maaltu ina fayyadtee yookiin immoo calluma jedhee waan ansi dhiisu sitti fakkaataa anamma kana gowwaadhaa kan ishiin jechaanitoo jirtu jechuudha. Egaa bilbiloota biraattis dabarfachuu danda'u. Haa ta'uyyuu malee Abiraamis immoo bakka yoo gadi gallakkisanis gada gallakkisanidha natti fakkaata jechuudha. Shillaadhuma jedhee jechuudha. Ani bilbila keessan iddoo sin keessan hin beeku. Rakkoo bilbilaa yoo qabaatte taasisan bitannaan yoo keessan bitee yeroo haaraadha. Kanaafiyyuu bilbila kiyya jechaa ture jechuudha. Yeroo wayii argitan iddoo ta'e gaafa bilbila suura Ruutaa qabachaa tures gaafa bilbila jalaan dhositu tsiggeeni bilbila haaraan bite jedhee jechuudha kan fala fidaa ture jechuudha. Rasnoo akkasuma jechaadha gaa kan inni jiru jechuudha. Yeroo kana keessatti bakka hin dandeenye jechuudha. Ruutaanis itti kenni wantumtatti bilbila faana walirraa qabduyyuu hin jiru. Dhimmi kee bilbila keenya faana miti. Kanaafiyyuu jetteen jechuudha. Yeroo kana keessatti hin beeku ani wanta waan isin beeku hin qabu hani dhimma keessanidha. Namni immoo akka barbaadetti wal keessa yaa'aa hoola mana kana keessatti. Isa kanaafiyyuu kan dhufee bahu hundumadha jennaani yoomidha kana tas keessetteen jechuudha gaa'ii ammadha as kaa'ee amman bahee ennaan deebi'u hin jiruudha kan inni ishiin jedhee. Abiraam immoo jechuudha gaa'ii bilxiidha wanta ta'eefi tooftaadhaan haala qopheeffatee yookiin immoo namas qopheeffatee yoo ta'u baate immoo jechuudha hojjettuudhuma mana sana keessa jechuudha qopheeffate dhossi jedhaniini jechuudha dhossisiisee haala kanadhaan jechuudha fataa jechuu danda'a jechuudha zanaadha jechuudha garuu jechuudha qoomii kun xooladduun jechuudha maal isaa toliif gadi bubbuta jechuudha ilaalamee dhugaan siniin jedha sodaa miti baazawwee jechuudha obsadha danda'u jedhamu sanadha malee Abiraan waan tokko Daanii sodaatee miti jechuudha. In bubbutaa miila kee gadi buufadhu jedhaanii baqa kaateraa kanarra harkatti qabaa
mormatti qabu barbaada jechuudha. Sobdeen barbaadeen hin fakkeessin ati abshaalakaa nuti gowwaadhakaa jechaadha jechuudha kan inni ture. Gadan dhiisaa hin salphattaa ilaa kana duwwaarra miti iddoo biraas jira jettee jechuudha. Giiftii kiyyameeyyuu atumti ruuttamti ishiin jedhamtu maaluma jettee jechuudha meeyyuu qaama abbaa manaa kee qaama abbaa manaa keetii jechuun okkoo qaama keetidha. Qaama kee faana tokkodha garaagarummaa tokko illee hin qabu dhugaan seen jedha maaliif jennaan sababa Abrahaamiitiin haadha mucaayuu taate jechuudha. Kun immoo qaama keeti jechuudha. Qaama Abrahaam yoo son taane qaama kee dabarsitee ilma dhiiraa diina kan si ari'achaa ture kan si leenjisaa ture dabarsitee kennitee jechuudha. Qo'ani kan hin jedhu isa bara kanaa jalqabde moo waan isaa akkamidha wanta isaa wanni taate keessa danfe wanta ta'e dhugaan siniin jedhe ruuttaa kana jechuudha. Balbal keessa jechaa jira wanta ta'e jechuudha. Amma bakka sammuun tuqameera baay'ee of qabaa jirti malee jechuudha. Baazawwee warri kaleessa shifana ruuttaan goota ruuttaan dandeessudha ruuttaan maalidha jechaa turan jechuudha. Har'a ishiitti garagalaniitoo jiru jechuudha. Hojiin ishii jechuudha ilma dhiiraatiin. Sammuu wanta jedhamu jiram yaada wanta jedhamu jiram giiftii osoo nama kana dhiphinaan sammuun darbe maal goota maal ol kaa'aa jirtati mee ilmoo keeti maal ol kaa'aa jirtame ati sanyii keef zarii keedhaaf iyyuu jechuudha sababa keetiin jechuudha maatiin kee nabaaraam sitti fakkaata qo'ee kan hin jedhu waan immoo jechuudha asirratti jechuudha yeroo biraa jechuudha hundi isaanii jechuudha gaafa ruuttaa waan tokko taateetti ta'e jechuudha akkana baanii jechuudha quba isaanii mirmirsaa jechuudha taambilaanii isaanii irratti agarsiisu turan jechuudha maatiin ishee jechuudha amma tokkittiin isaanii yoo dhumne calleedhaan zemma jedhanii ilaalaatoo jiru jechuudha sinii galeera gaafa ishiin miidhamte garuu gaafa kan isheetii garuu obboloonni Abrahaam akkana bahanii gaarummaa Abrahaam osoo hin taane miidhama ruuttaatti kanaa sawaatoo turanii jechuudha. Miidhamteetti waan baay'ee dandeesseettidhaan jechuudha. Buziyyeen lakkas jechaa turte dhugaan siniin jedhe. Gaafa dhuftu bu'aa dhufteetti. Gaafa dhuftu waa meeqaan dhufte har'a garuu yeroo aminatti geeddaramteetti. Ani ishiidhaan waan baay'ee yaadan ture. Waan baay'ee ishii faana dabarseen ture. Anaan garuu na sobde. Ilma dhiiraa jette dhugaa dubbachuuf haadhoo koo jette. Faranjii fanas wal argite jechuudha. Akka simmitanumaa tokko yuun barbaadu. Gochi ishiin goote maali? Inni tokko baay'ee inni tokko hin gala. Inni tokko baay'ee inni tokko hin gala jechaadha kan isheen turte jechuudha. Haala kanadhaan bakka inni hin beekan jedhee jechuudha. Daaniin haaree bahee jechuudha. Haaree bahee gaafa inni haaree bahu jechuudha. Qomii ati maaliidhaan akkanasi godhu amma ta'etti ati bilbila fudhattee jedheetteetu akkana fudhattaayi. Jechaanii turte jechuudha ciisaa ture baazawee jechuudha laxxee ciisaa ture achumaanii jechuudha ila poosti godhi jedheen yoo barbaadde yuutuubii irratti yoo barbaadde feesbuukii akkasumas illee tiktook irratti poosti godhi ana kanaan nan doorsisiini wanta ati na doorsistuuf hin jiru ana salphifte sitti fakkaata malee of salphifteena ani waan salphadhuuf tokkollee hin qabu kanii ishiin jettee jechuudha nan qaanessitu ana jedheen akka barbaadde naanii akkamitti na yaadda gaaf sana iyyuu jedheen anaani sana na gootee isa iyyuu akkas na gootee sana narratti raawwattee isa kana anis immoo beekee miti waan ta'eef akka barbaadde naanii waan goote sana beektaa osoon isa poosti godheennaanii godheedhaan jechuudha. Godheedhaan maaliif jennaan amma akkasii gaaffii gaafatan beektu gaafachee jechuudha. Akkasumatti nama gala viidiyicha keessatti waa'ee Hermeellaa gaaffii gaafatteetu nama machaadha waan ta'eef nama wallaalidha waan ta'eef inni taphaxabee yookiin ishiin jaaladhu yookiin akkasumaaf yerootti dabarsaa jira yookiin waan ta'eedha isaan odeessee isaadhaan ishiidha kan doorsisaa jiran. Hermeellaan illee waan barbaadan jettanii jechuudhaaf viidiyoo waraabdanii jechuudha itti ergitee jechuudha. Hermeellaan duubatti hin deebitu waan ati goote wanta beektu waan ati taasifte wanta beektuuf jechuudha. Ofin gowwoomsiin kufteettati bakka kufteetta si kuffisaniiru bakka baay'ee bakka wanti hundumtiyyuu jechuudha. Amantii lammiisaarraa firoota isaarraa hiriyoota isaarraa qabdu mulu kuffifte waan ta'eef kinoo utaale kana faana eeshi utaale mixii kana faana bakka mixii argatte mixii qomoon qosa jette mixii akka barbaadde ta'e bakka mi maal akkasin fiddan dhossuu yuun qabdu otoon isa taadhi wayni gara bilbila kiyyaatti dabarseen jechuudha.
ani Abiraam osoon ta'ee jechuudha eenkesh kesh godheen jechuudha qoshashaa keessatti as gadi darbadha jechuudha dhugaa rabbii bakka baga harka kee gale baga cimte baga zana fataa jette dhugaa baga natti tolte waaqa baga si gargaare baga si gargaare dabaan qabu dhugaa dubbachuudhaaf taanaan Abiraam akkoo yowwaadha dhugaa rabbii. Nasa kana sinin jechuun jaalladha. Congratulations jedhaaniini.